Kanumaa dhiirummaan kee. Ani sitti hin fidu malee kilaashii si fida kan kilaashii. Boo ani dhiira dhiira ta'a. Dhiirummaa ati qabdu Dhiira walumaa laalla. Na dhorkiteemi. Wallaallaa Supervisor. Dhiirummaa ati qabdu kana wallaalla na beeku. Seen yaaddoo. Inaa inumaan Inumaa moo? sola bahayyata. Surriin si facaasaa seen. Seeniin siin jechuu jira bara. Mirga namaatti taakkuu tokko hin bu'u, mirga koo taakkuu tokko dabarsee namaan laadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya uummata kabajamaa fayyaa keessanii jirtu wanti haaraa wanti dhufe hin jiru. Haati manaa achi ijoollee wajjin rakkataa jirti, tumamaa jirti, miidhamaa jirti. Dallaaltichi suni guyyaa muraasa naa afadhu. Maallaqa kee akkaawuntii irratti sii buusa. Maatii kiyya ittiin bu'inii itti dubbadhee wajjin haasofnee turre. Haati maatiidha jechuudha. Bilbilli isii hin hojjetu. Namichi sunis yoon itti bilbiles jalaa hin kaasu. Tana asirraa ka'ee isaan biraan deeme yoon jedhe daandiin rakkoo ta'ee jira. Rakkinni rakkoo gubbaan dabalamaa jira. Namni karaa kanatti namni keenya guyyaa guyyaan du'aa jira. Har'a amma keetiin deemuudhaaf deema. Du'aa'iidhaan na bira dhaabbadhaa. Ishee itti himeetiin jira. Deemuufin deema. Haadha manaatti fidachuuf deema. Yoon hin gabbe furtuu fidi. Jaarsaa fi jaartiidhaan. Yoonan ol deebi'e furtuu fidi. An jennaan furtuu na bira kaadhuudhaan jette isin. Maaliif hin kaadhan furtuu? Wal lolu jiranii. Yoo fedhan walaa dhaban, walaa rukutan maaltu na galcheen? Mataa na dhukkubaa jira. Du'aa'ii naaf godhaa. Gaatti. Yaaddoo ijoollee fiduu deemta. Ijoollee fi maatii barbaaduu deemuu deemta sana. Inshaallah rabbi nagiyaa si geessee nagiyaan si naa fidu gaa. Wanni godhan hin jiru. Qulfii irraa qulfii irraa fuudhi. Qulfii maali? Qulfii mana irraa jijjiiruu dadhabnee jira. Qulfii irraa fuudhi. Qulfii irraa fuudhi. Qulfii mana irraa jijjiiruu dadhabnee jira. Qulfii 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 manaa. Ati mataan fayyaa sin qabu warrallee oomu qulfii haasoo ta'a. Qulfii ta'e jabeeffadhuuti. Qulfii maali? Qulfii maaliin maali? Ati deemsiin jee bar maal as keessaa qabda ati gana. Malee guutee isa deemsiin hin jenne. Maatii hin fidatin hin jenne. Maal haasa'u jirtan amma? Ati qulfii ulaa ta'e qollafattee mi? Qulfii ta'e jabeeffadhu rabbi nagiyaan geessee siif ilmaan kee rabbi nagiyaan wal isin garsiisee nagiyaan kotta. Qulfii mana kanaa. Haadha mana kiyyaatiin fiduu deemaa bara. Qulfii yaaddoo irraa qabda ati. Haadha Qulfii mana walitti qabda immoo qulfii irraa qabda ati. Haadha mana keetii fidi rakkoo irraa hin qabnu. Mana kana wanni keessa jiru meeshaa ta'e. Meeshaa cacabaa asii hin qabdu. Deemi ijoollee Shilingii asii hin qabdu. Bakka fedhe dhaqee ijoollee isaa fidatee mana isaa haa deebi'u. Nagee asii haa geessu dubbii isaa hojii anuu dadhabeen jira deemi yaaddoo. Ati faallaa kiyya deemaan waliin ayyaana. Faallaa kee maal haasoo eeggaati mataan fayyaa sin qabu deemi Ani maraatte. qulfii naa kenni deemi ijoollee ta'e barbaadadhu. Ati uumama tana yoo ofirraa dhiifte yooti. Waan tana. Jechuun tanumaan nama Tana namni tana sodaatu hin jiru. Namni tana sodaatu hin jiru. Amma qulfii manaa kenni deemi ijoollee Yaaddoo ta'e. Namni tana sodaatu hin jiru. qabdu hin jiru. Namni tana sodaatu hin Laa jiru. yaaddoo hojii maal qabda haasoo ni hojii qabdu maal. Ayyaan faallaa dhiise. Faallaa fi jinnii yaaddoo duraan du'an. Ati bineensa keessa kaattee yaaddoo inni barbaaddu maaltu jira? Maallaqa jette maallaqa. Abola lafaan oliin usunarraa hin danda'u. Wanni nan juutuni tanuma laa tanumaan amma duraan haasaa tures tana. Yaaddoo waan kana sodaataa jirtu hin jedheti. Qulfii irraa Waan kana qabda. sodaataa. Laa qulfii irraa qabda. Furtuu mana kanaa ni qabdanii, ka kanaa ni qabdanii, ka balbala alaa ni qabdanii. Maal kanarraa beeta? Deemi maatii kee barbaadadhu. Kanarraa maal beeta? Qoy. Qulfiin laa lubbuun ogulaman dhalattu ogulamaas hin duutu. Yaaddoo irraa qulfii hin qabdu. Mucaa namaa yeroo itti hin Ati gubin. waa'ee Daa'imni isaa yaaduu bishaan irra rakkachuu jira daa'imni Deemi isaa. amma tuukaa dhimma isaati. Qulfii irraa qabda ati Nama fudhatte. na Yaaddoo. dhiirummaan kee waan kana malee hin jirtu. Kanumaa dhiirummaan kee. Hirummaa kiyya karaa hundaan guutuudha. Hirrina hin qabu ani. Dhugaa kee. Kun immoo Ani sitti hin fidu malee kilaashii si fida kam kilaashii. Kilaashii si fida. Waan feete fida. Haa godha mataa kee keessan. Kana maal irraa barbaaddan mati? Ilaal dhiiga dhiiga sin godhi yaaddoo harkaan balleessu. Fuu jedhan arraba koraa rifeensa kuta Dhiira kaati. Mana kana keessatti Maal garuu ati dhiirummaan kee kana malee hin jiru. Lakkii nama na dhiisi. dhiirummaa kee kana malee hin jiru. Qulfii itti kenni. Qulfiin akka ruta kan jiru waan isaati qabeenya isaa keessa jira malee inni keessi deebi'ee maali? Sayoo Ana dhaggeeffataman dhimma keessa wanti na dhaqe hin jiru. Isin akka barbaadanitti waliif galuu dandeessan, walii galuu wal dhabnaan deemuu dandeessan. Ani wanti na dhaqe hin jira. An kana dhibe isin lamaan iddoo maaltu jira? Boo qulfii itti kenni deemi ijoollee barbaadadhu. Daa'ima fidachuu deemaati. Daa'imni irraa rakkachaa jira nama dhiisi kabbaleessa. Ati gaarii hedduu if goggodhaan deemi. Gaarii maali ati naasuu qabdu Nama daa'immaan qabdu. balbala kiyya qollofadhee deemuu danda'u. Hin danda'u. Wanni as keessaa qabdu hin jirtu bara horii keenya akka Kun hin jira. isiniif laatame, kun isiniif laatame kalaas maali wanni biraa wanti barbaadan. Kunis deemi fidadhu. Horii keessan isiniif hin kan gaafadhu. Yeroo san siif kennina qulfii ogumee karaa jijjiiraa oola. Keef maal Amma karaa deemuu deema ona keessa taa'u jirta manni ka keessa Karaa jirtu. gadoo isaa Haa deemuu dhiisi kamaa irraa feeta. Ati yaa'ii Qulfii irraa maal feeta ree deemu karaa deemuu jira hudduu keessa taa'u jirta mana. Siif isa hedduu maaltu jira? Ati Deemaan jira baran. Haa deemu. Deemaan jira. Deemsanii deemta. Garuu ati waan maaliif Qulfii garuu? kan ta'an jirtu haa deemu gurbaa namaa dhiisi kan kalaas. Deemisa haa deemu ayyaan. Ati laal rakkoo ati qabdu guddoodha. Haa deemu haa deemu karaa gadoo isaa. Naga dhiisi haa. Ani waan kana mataa keessa si baaseeti isallee mataa facaasee hidhaa ofii kiyyaa seenaa beeka. Yaa gadhiisi harkana dhukkubsu jirta. Harka na dhiqee Maaluma kun mataa seexaanaa si hojii deema. laal sukkara hin qabsiisin. Sukkara duraan qabda. Amma ati qoy maal narraa barbaadde ammatti? Qulfii kennanii wanni sirraa barbaadu hin jiru karaa gadoo si haa ta'u. Deemi maatii kee. Wanni si barbaadde qulfii maal yoo hin kennine hoo? Kan kutaa kiyyaatiin? Kutaa keewumaa keessaan qabu qabeenyas keessa jiru keenyas hin jiru. Yeroo horii Akkamitti hin yeroo qabu? horii keenya fidde itti gala. Jechuun ati yeroo hunda tumamuu barbaadde. Ati maal taate yeroo hunda humni kee kanaati. Humni kiyya kanaas Yeroo meeqa gatteenyee ilaa fi ilaameedhaan waliif gallee ati harka amma deemaan jira deemaan jira. Ulfiitti Haadha mana koo maatii kootti rakkataa jira. Yaatu Namtichi na jalaa qabeeti hawaaraa Haa buusaa jira. deemuu kaa kaallitti irraa gabbuu kaallitti. Ati Oromoo miti? ani Oromoodha. Eeka. Haati mana kiyyaa kun ijoollee waliin rakkatu jirti jirti. Baraa san keessatti, ho'a san keessatti, Isin anis na lulluqa san keessatti. na dhukkubsiti. Silaasa dhukkubsite amma inni gabbaanaan duroo baatuuf maaliree. Ati na jala hin dubbatiniiti ayyan afaan kee qabadhu. Isin na dhukkubsiti ulfii itti kenni deemi na jalaa si na jalaa achisi. Isin na dhukkubsiti isin jeetu jira bira. Silaasa dhukkubsite bineentii fudhattee isa garraan afaan hin baasu. Ati haa Maa dhukkubsiti? Amma tursuu takkittii tana ta mana tokkicha kana mee maal si dabalte maal si raayite? Ati yoo itti kennite maaltu irra? Jechuun mana hirribaa yoo barbaaddanis. Yoo naa kan dha'e yoo amma suduroon akka hin niin argaa fuudhee jala deema kamirraa laalta. Ol deebi'aatu itti kenna. Nama mirga hin qabu deemuudhaaf. Deemuudhaaf mirga hin qabu. Mirga hin qabu jechuudha. Harka nan balleessu qulfii itti kennite. Qulfii sitti kenna. Lakki taa'e amma. Ammas lakkii taa'ii naan jetta. Taa'i si dhiba. Ani Taa'i si dhiba. lakkii taa'ii naan jetta ammas. Na jala achi siqne. Achi siq. Dhiisi warri waan Mataa wanni kun kanatti bakka dhiisi. isaa Sin fayyadu dhiisi sin fayyadu. Wanni kun kisaaraa si naqa. Kasaaraa akkana. Dhugaa dubbachuudhaaf kisaaraa si Isinuma naqa. lamaantu kasaaraa naan barbaadu. Kisaaraa si naqa wanni kun. An didaatiin jira. Ati kasaaraa Ani ishee yoon barbaada. barbaade kilaashii bituu hin danda'a. Kilaashii miti yoo feete. Garuu siin dha'uu barbaada. Kilaashii. Garuu siin dha'uu barbaada. Ilma Oromootiin waan kanaan hin dhawwan. Aboo soba fakkeeffatta. Oromoon qabdeetuma harkumaan wal tumu. Sobateetu jaalatee mataa gubbatti kana deemaan akka manaa. Dhaqi lafa kaa'e kottu ne. Atis na rakkine. Yee ati dhiiratiin jedhani lafa kaa'e Haa kottu ne. deem kan maa deem dhugaan namaati. Achi deem kaalitti jennu. Amma taa kanatti si gaddisa waan kana. Itti. Na dhiisi. Aboo daa'ima haa fidatuutii afaan na cabsite daa'ima haa fidatu. Dhiigaa cimaan qabdu qaallicha goggoga. Afaan si cabsu. Maaluman jeeku naasuu namaan qabu. Ol deebi. Waraabeessaaf tokko na gadhiisi maal ol deebi'ame. Maali harka kiyya na. Qabatee hin bineensa laa. Kana godhu Ma eenyu shaadaa qabachiifta kanaan? Siif isa hedduu maaltu jira? Wanni nu jidduu jiru moo? Maaltu jira? Dhiigaa nu jidduu jira. Dhiiga. Dhiigaa isin hedduu jira? Ee. Dhiigaa kana isin Ee godhu. dhiigaa kana nu goggoda. Waan irraa si gadi. Maraataa rabbiin fidee eessumaan nu maddabeen jahan. Nama raata. Ee maa itti amantaa shuguuxii qabattee akkana goggootee dhadhaabbattuuni. Ati jireenya kiyya. Amma ati dhaggeeffadhu. Achina jalaa si siin jee. Biyyi kunuu nagaa qaba. Daa'imaan narraa rakkachuu jiraanii haa fidatu siin jee haa dura. Suusii dubbii. Namni dhalee hin qabne dhalluu hin qabu jen duraanuu. Dhalee lafa siyaa haa daa'ima fidatu daa'imni irraa rakkachuu jira bishaan irratti. Daa'ima haa fidatu hin fidatin hin Ee garee duraa fidatu ree. Qulfii maali ni nyaachuuf deemta liqimsuuf deemta maa irraa fedha qulfii irraa. Dhaqi waan kana dhaqi mana kana dhuuti. Qulfii irraa fuudhee dhigaa kottu. Maaliif rukutamuu barbaadde yeroo hundumaa? Aboon rukutamuu fi jinya ta'uu jechuun jiru harka nan balleessin na jalaa. Yeroo hundumaa hin rukutamin sitti beera. Na jala- Kana anaa miti gidaara kana rukuti. Yaaddoo na jalaa. Gidaara kanatti yoo rukutte siin gaafadhan. Ana moo. Gidaarri kun karaa baatiimi Na gaafadha. yoo itti rukutte siin gaafadhan. Ana gaafata. Ee. Ani hedduu bira sii dabreetiin jira. Obsite Garuu- obsite ee. dadhabde obsa fixatte. Ee. Eeka. Dubartiin of qabaa jira ammas. Ee. Sababni waa hedduu laaleeti. Dhiirri bar laa dhaggeeffadhu dhiira jechuun maali? Haa dhiirummaa dhiisi. Daa'ima kanaan hedduu jira. Aboo Dubartii tanaa jira. kijiba fakkeeffatu. Kana lafa kaa'ii gabbaa'e kaa'amti. Itti kenniitii deemi ijoollee barbaadatu si. Lakkii nama na taa'e immoo si dadhabeen. Yeroo hundumaa si dadhabeen. Maayyaa ooltaa. Gaafa xumuraa immoo gaafa qabsii qabe gadi dhiisu. Bilaashitti mataa kana suwiitii addaan si facaasinan. Dhuma adda facaasina osoo namaan facaaseettu. Nama meeqa akka keetii kanneen namaan facaasa jee facee hafe. Isin hedduu waan jiraatu hin beeku. Maaltu nu dura naaf isitti ture? Maraattee Haadha mana maraata. keetiiti. Itti kenni Haadha mana keetiiti. Ol galchi abboonfadhu. Maali abboonfadhu? Ol galchi abboonfadhu. Usii fi isii hedduu waan jiraanu wallaalee jira bara. Kanaafuu Haa 24 nama ofii hin qabne haa isaan biroo oolu. Mana keessa ooltan. Waan isin gootanu hin beeku. Daa'imaan qabaaf ka daa'imaan qabaaf. Daa'imaan qabaaf. Daa'imaan qabaaf. Guyyaarraa yeroo dhufu dubbii. Dubbii karaa irraa deemtu karaa itti deemtu. Anaa isin kaase dubbii. Aboo anaa si kaase naan hin jennu. Akka dhiiraa sagalee nama waliin fuudhee shugguxee hidhattee shugguxiin namaas faraarratee. Aboo na dhiisi deemaa jiran. Irratti dalagaa. Dhalaa. Na dhiisi deemaa jira. Dhiirti yoo mana keessa jaartii kijibaan jaartii hojii jiraattee uleen namaa hojii jiraachuu barbaade. Ati ilmaan kee barbaaddu tuqatami. Qulfiin ta mana isaatii bar. Ulfii as kenni. Na mana taa'i. Ulfii as kenniin siin jedhe. Taa'ii miti ulfii as kenni. Ulfiin kun mataa sitti hin kennita. Ulfii as kenni. Daa'ima hojii siin jettu taabameeti dhiisi kaamu dhiisi. Eessa deemtu isaa? Taa'i na mana. Qulfi. Deemaan jira. Na fidee na kan yaadde. Deemaan jira. Na kan qulfii Hin kennu maaliif hin kennu? Qulfii na Hin kennu kan qulfiin. Maaliif hin Mataa kennu? dhiiga dhiiga godhin. Jechuun maaliif? Maaliif hin kennu? Waan anas keessaa qabu beektanii? Hin kennu. Waan kee ka qabdu. Waan anas keessaa qabu beektanii? Waan feete qabaadhu. Hin kennu ka. Fudhadhu Hin kennu. Ulfii Na mana taa'i ammoo ati. Mana kana dhiiga dhiiga. Ta qulfii isaarraa maal feetaati? Maaltu Maal irraa keessa feeta? Si wajjin haasawu. Laa qulfii isaarra maaltu siin jiru? Kenni siin kennu mataa. Ati halkan balleessumaa feete. Taa'i na mana. Ol deebi'atu. Taa'i. Taa'i na mana. Ol deebi suriis baqa. Mataa kanaan bashaqsi godhu ta'a. Abidda qabda. Ibiddaan qabee. Abiddatti amantee fide. Aboo qulfii itti kenniiti deemaatee ka barbaadadhu. Afaan Oromoo. Yoo na dhiifte si wayyu ati. Asummaa matii keessi of dhiisi. Waan si godhaa jiru. Jechuun amma dhooftee lafa na buusuu danda'a. Abidda harkaa qabda. Maaltu sii dhufu? Waan meeqaa? Ani wanti naa dhufaan jiru bara. Eegaa maaltu sii dhufa? Ati qulfii itti kennii deemii siin jechaa jira mara. Qulfi saya obboleessa daa'ima kana nagartooti. Daa'imni kun sitti mul'atu kan isii hojii dhaabbadhuun kana. Maal? Qaalitti facaasatan dhayeetiin gitaara kana osoo gitaara kana maxxanse. Ati maal na jala deemte? Fajaajaan siin silaa akka gidaara maxxansan. Laal na jala deemte. Yaaddoo Goa. Na mana taa'i. nama na taa'ii miti qulfii itti Taa'i. kennii deemte. Maal immoo na barbaadu? Ani silaa nama amantan isin hedduu alaa. Mana kana anaatu kireeffatee bara araba. Nama atiin kun wanti narraa barbaaddu maali? Maal narraa barbaaddati? Ani waan sirraa barbaadu. Maal narraa barbaaddu? Qulfii itti kenni. Maal barbaadda narraa? Isi kenni deemu. Maaltu si galche? Ani nan amantumii. Furtuu kutaa kiyyaa fudhadhee waan deeme maal si galche? Wanti na galchu mana kana bari irraa jijjiiree dadhabnee siin jedhu qulfii. Qabeenya keessaa qabna nuti. Jijjiiratan yeroo meeqa jijjiirtan? Hanga maallaqni keenya deebi'u qabeenya keenya deebi'uutti. Yaa obboleessa daa'ima Qulfii hojii qabnan godhini itti haa kenni. deemu duraa malee. Deemu. Akka isa Isin daa'imatti silaa wal amantan bara nan amantu. maal amanan? Isin lamaan wal amantan. Daa'imman as keessa Waan sii isin keessa jira. jiru. Qilleeti as keessa galtee sii jira mana isaa keessa. Saati si wajjin haasamoo isa wajjin haasa qulfii irraa fuudhuma hamaa nan godhinii. Ati ayyaan hogguu nama hamaa ofii gaarii Rabbi si gootee. haa taaboti inshallah. Taaba qabda. Qulfii irraa fuudhii. Ittiin ati deemtuun. Amma yaaddoo. Daa'ima barbaaddachuu deema gurbaan namaa. Yaa fi daa'ima isaa barbaaddatu qulfii irraa fuudhu siin jedhe. Hin barbaaddatin hin jee. Sammaa fudhannee masgida dheenee gurra si neeyna. Ansi wajji. Boo ol garagali. Ol garagaliin siin jee. Namicha doofaan dhiisi ka. Ani jilbaaniin lafarra si oofuu ta'a har'aan tana. Ammaas nan hammeessin. Maqaa hamaas naan kennin. Oromummaa keessaas nan baasin. Ani oromummaa keessa waan jiru waa hedduu keessatti si qusachaa deemutti jira. Na qusattee jirta dhugaa na qusatte. Itti kenni qulfiidha deemii ilmaan kee barbaadadhu yoo nama taate. Mana kana maallaqa keessanii bittan. Gatii samii irraa buutanii lafa buutanii irraa bittan. Baga bitattan. Isuma san deebisa. Maaliif bittan isiniin jenna? Amma haadha manaa deemeetiin fidee maallaqa akka isaan walirraa bitanitti haa waliif deebisanii. Maali wanti Inni rakkoon qabu. Inni rakkoon qabu. Maallaqa haa deebiftu. Yeroo ol deebii mataan si baqeessa. Mataa maal baqeessitaa mi gurbaa namaa dura. Sa'aatii. Ani daa'ima kan fidatin hin jeen isi. Hin fidatin jechuun hin jirta. Haa maali akkam Ati naa faallaa kiyya deemaa oolta. Faallaa keemu. Laal. Gaman nyaanne dhahee si gombise. Amma nan dhiiftu Waan lama dhooyitaa miidhu. Ulfiitti kannee. Qulfii itti kenni deem maatii kee barbaadadhu. Qulfii itti kenniiti Qulfii maal akka deem. yaaddu deemu deebiitee ni deema inni nu guzee ni deeme deemta. Maal jechuudha? Shari'aa isaa wajjin godhi daa'ima kee barbaadatu guzee ni deeme hin barbaadu deemu. Ati mataa na gara galchaatuma jiraadhu umrii kee keessatti. Ol deebi deemu. Silaa ati nama kabajaa inni mizaana namaa Anaa jiru deemta. Ni dhageenya maraataa wajjin maraan nuti deemte. Maraattuun sii qulfii irraa fuudhi. Yoo qulfii tanarraa Dhiirummaa ati qabdu kana boo ani dhiira dhiira taatu. Dhiirummaa ati qabdu kana Dhiira dhiira hin haasa'inii deemi. Qulfii Walumaa tanarraa. laalla. Na dhorkiteemi? Wallaallaa deemi. Supervisor. Amma anaasa soojin qabu deemi Supervisor na seen. dhorkiteemi? Deemi seen. Dhiirummaa ati qabdu kana Yaa boo walumaa laalla. dhiirummaa fi jinniin Dhiirummaa ati haasa'in. qabdu Seen. kana. Dhiirummaa ati qabdu kana wallaalla na Seen yaaddoo. Seeni. Ee seen. Eh? Deemnurraa. Inumaamu. Inumaan Inumaamu. sola bakaayyataa. Eh? Seeni. An surriin si facaasaa seen. Surrii Seeniin siin jechuu jira bara. laa. If kabaji if kabaji. Aboo deem. If kabaji if kabaji. Luqqaa. Seeniin siin Luqqaa. jee. Fidi tana naasii qaba. Dhiiraati. Aboo lubbuu teessanitti. Naasii qaba. Yaa kan nurraa deem maallaa qabda. Ta'uu bira. Ohoo. Naaf qabda. Mee nurruma achi deemati. Narraa achi deemii. Wanni naa jabeessitu hin jiru. Mana kana mana dhiigaan godhini jee. Yaaddo dhoo feetaa miti dinaa sirraa dhawaa. Ati narra dhaa. Dinaa sirraa dhawaa fidi yaaddo. Mee wallaahi nurra achi deemee ati. Sammuun teetuu nagaan qabda. Siifi inni waan takka waliin qabdan. Kanaaf deebi'ee dhiirummaa ta'eetiin dhorkitee miti buti qabda. Deemsa inni deebi'ee jira. Humna qabdaami? Deebi'ee jira. Natti iyyaan oolin nama durattis na qaqqabaan oolin ati. Shukutiin dhiiraa deemu haa deebi'ee jira. Dhorkitee mee afaan beekum daa'ima isaaf gatiin jettee deemu kaa maashaallah. Ani eessa na ooftaa minna dura achi gali. Waa dhibbaa haasoytu waliin na itta. Allah. Siifi isa iddoo waan jiru Gata beeku. guuruu maaltu si hafe immoo maraatee madarasa. Afaan inni raawus. Ana haasa kee hin fedhu. Manuma kee wadhu deemka. Humna kee mana kaa'adhu. Usuudhaa irra isinii wayyaan harka kiyyaas hin balleessin hawsa. Takka lama jettee waan lakkooytu takka illee hin qabdu yoo dhiira taate ulaa tana duraan jira asiin bahii koottu. Haasa dhedheeraa si wajjin nan barbaachisu. Ati qaalicha maraataa kana wajjinis wal qixxaattee yaaddoo mataa hin ogusin. Tamoo gisee inni hin jirre Jechuun ani deemee haadha mana kiyyaa maatii fidachuu hin danda'an. Qaalicha mataa fayyaa hin qabne kana wajjin mataan si oowwa. Dadhabeetiin jiraanuu narraa fagaadhu jedhu. Yoo deemuutu qollofadhee deeme wanni kun hundinuu qilleensa yaabeeti foddaadhaan deema. Maraataa wajjin maaltu si dadhabsiise? Qaalichi fayyaa hin qabu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya har'aas haadha mana kiyyaatiin fidachuudhaaf haadha mana kiyyaatii fi ijoollee kiyyaa fidachuudhaaf deemaa jiranii kunoo arallee ni agartanii mataa na facaasuuf deemna jechi. Anaa daa'ima wajjin isin jirtutti kan rarraatu viidiyoon akkana akkamiin martaati yaaddoo?